Mormaaf kibbaa dafii kootu maaloo maamna jala dhiibbaa. Kabooyaa goota koo leenca qaba kibbaa dafii kootu maaloo maamna jala dhiibbaa. Akka baakee durii fardaan itti duuli diina kee haleeli. Egaa yaa goota koo hinjifannu galii hinjifadhu galii. Jabaadhu leenca koo wabii Oromoota lammi si eeggata. Bilisummaa isaaf si qofa abdata si humaan dhaadata. Maaliif looteen dhuftu Awaashtu guuteemu eessa jirta maaloo galamsoo mootiyoo. Maaliif looteen dhuftu Awaashtu guuteemu eessa jirta maaloo galamsoo mootiyoo. Maaliif looteen dhuftu gannaalee guuteemu eessa jirta maaloo ginnir mooree dalloo. Ansirraa fagaadhee danda'ee jiraadhu dhiira akka keetii keessaayyuu argadhu si dhabeerraa ta'ee kottu naa hubadhu. Ansirraa fagaadhee danda'ee jiraadhu dhiira akka keetii keessaayyuu argadhu si dhabeerraa ta'ee kottu naa hubadhu. Goboyaa goota koo leenca gibeen gama yaaddoon kee na dhibee ciisee tan dhibama. Kabooyaa goota koo leenca gibeen gama yaaddoon kee na dhibee ciisee tan dhibama. Goboyaa goota koo leenca gibeen gama yaaddoon kee na dhibee ciisee tan dhibama. Kabooyaa goota koo leenca gibeen gama yaaddoon kee na dhibee ciisee tan dhibama. Ariitii qabii biyya kee dhuunfadhu lolii injifadhu. Limoota goota koo ishoo jajjabaadhu ajjeesii dhaadadhu. Ariitii qabii biyya kee dhuunfadhu lolii injifadhu. Limoota goota koo ishoo jajjabaadhu ajjeesii dhaadadhu. Maaliif looteen dhuftu dhibeetu guuteenu eessa jirta maaloo jimma moo aggaaroo. Maaliif looteen dhuftu daabbustu guuteenu eessa jirta maaloo beekiidha moo horroo. Maaliif looteen dhuftu hulluuqa guuteenu eessa jirta maaloo guudar mooree amboo. Si yaadee hobokoo naaf dhaamii dhaamsa kee na beeksisi maaloo bakka jireenya kee dhufee tan barbaada iddoo teessuma kee. Si yaadee hobokoo naaf dhaamii dhaamsa kee na beeksisi maaloo bakka jireenya kee dhufee tan barbaada iddoo teessuma kee. Si yaadee hobokoo naaf dhaamii dhaamsa kee na beeksisi maaloo bakka jireenya kee dhufee tan barbaada iddoo teessuma kee. Hayyee ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa akkasumas ittaanaa ajajaa olaanaa ABO Jaal Gammachuu Abbooyyee affeerraa keenya simattanii gaaffiif deebii raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin taasisuuf dhiyaachuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan dursee galatoomaan isiniin jedha. Hayyee ati fayyaa ta'e jaal jaalanne. Hayyee jaal jaalanne atis fayyaa ta'ii haala yerootti irratti dhaamsa uummata keenyaaf akka dabarsinuuf affeertee galata abdaa fayyaa nu ta'e. Hayyee egaa akkuma beekamu dhiyoo kana kora guddaa ABO gaggeeffattanii jirtu. Mee dhimma koraa kanarratti akkasumas itti bahasaa walumatti cuunfaanu ibsaa Jaal Marroorraan eegala. Kora kan gaggeeffanne dirree keessatti dirree yoontiin jedhu dirree kallattii lamaan gara kibbaa fi gara dhihaa ammoo dirree kallattii lamaan haa ta'uyyuu malee jaallan zooniilee garaagaraa irra jiranii bifa isaanii dandahameen adeemsa miilaa daandii fagoo qaxxaamuruun bakka mijate hundumaatti walitti dhufuu fi akkasumas immoo kaa'anii Bakkuma jiran irraa akkaataan ittiin hirmaachuu danda'an tolfameetu yeroo dheeraatti qophaa'amee qorri sun gaggeeffamee qorri gaggeessinee kan yeroo eeggateti waggaa arfaffaa isaas ga'eera erga 2017 asitti qorri gaggeeffannee kan yeroo qofaas immoo osoo hin taane gaggeeffamuun dirqama ture. Mootummaan amma jiru mootummaa paartii PP ofiin jedhu seerri heerrii fi akkasumas sagantaan siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo qabu ammoo kan mootummaa kana duraa raggaasifamee yookaan fooyyeffamee yookaan irraa hir'ate yookaan itti dabalamee seera ta'ee jiru. Kanaafiyyuu haala amma jiru waliin kan deemuu danda'u sanas midhaafachuu yookaan immoo sirreeffachuun dirqama ture. Akkasumas Addi Bilisummaa Oromoo erga gara biyyaa karaa nagaa qabsoo gaggeessuu ni dandeenya. Daandiin gama qawween Oromoo bilisa baasuu amma fixateera jechuun qaamni gara biyyaa galuu fi qaamni ammoo lakkii daandiin karaa nagaa ammatti mootummaa kana waliin hojjechuu danda'anii sirnaan hin banamne gaaffiin Oromoo tokko yoo deebii hin arganne qaama EPRDF yookaan immoo IHADIG jedhanii waliin hojjechaa ture sanumatu bakka wal jijjiiree gooftummaa fi ergattummaa kanaan dura turetu bakka wal jijjiire irraa ka hafee gaaffii Oromoof deebii dhufe hin jiru jechuun qaamni hafee. Egaa gidduu kanatti qaawwi uumames ni ture qaawwa hooggansaa sanas bakka buufachuu fi sirreeffachuun dirqama waan ta'eef qorri sun gaggeeffame qora sanarratti egaa itti bahisaa akkuma itti bahee ABO jechuun Addi Bilisummaa Oromoo jaarmiyaan siyaasichaa fi akkasumas goblaalee garaa garaa jiran keessaa goblaanii keessumaa qabsoo bilisummaa Oromoo harka guddeessaa ittiin galmaan gahuu fi qawwee qabatee jiru dameen dantaa waraanaa ka waraana bilisummaa Oromoon qajeelu wal qabatee dirree irraati adeemsifamuu qabaa murtoo jedhuu fi ejjennoo jedhu isa fudhannee akkasittiin waan qajeeluu qabu qajeelfannee nama hunda wal qixa quubsuunis hin danda'amu. Dhala namaa wal qixa quubsaniis immoo takka addunyaa kanarratti milkaa'amees hin beeku. Fakkeenyaaf gama lixaatiin nuti zoonii gidduu galeessaa Matakkal irraa akkasumas Horroo Guduruu gara Jimmaa Iluu Wallaggaa gara Qeellamii fi lixaa hundumti isaa lafti waaltaa gidduu galeessa ta'uu danda'u Gimbii ture bakka adda addaarraa walitti deemuu fi bakka sanatti kora sana gaggeessuuf lola addaa hin cinqee haga korri sun gaggeeffame lolaa turretu ture lola sana irratti gaa dhaamsaa adda addaa booji'amtoota illee akkasumas meeshaa dhuunfatame illee gaa raadiyoon har'aata biyyoolessaa Oromiyaatiin jala buutanii gabaasaa turtanii kora sanaa yoo kora ta'uuf dirqama magaalatti gaggeeffamuu qabaa kora ta'uuf ammoo dirqama namni suufiif karabaataa uffatu qofaan irratti argamuu qabaa taate sun egaa waan deebisuuf hin qabnu yerootti haasaa irra jirru miti kora sana gaggeeffachuuf wareegama nama tokkoo fi madaa jaallan sagaliiti hafalleetu korri sun gaggeeffame. Kora akkasiiti gaggeeffannee jirtu. Wanni nuti gochuu jirru ilma namaa gammachiisuufi miti. Oromoo bilisa baasuufi. Kanaaf itti bahii kora sanaa kana fakkaata ture jaaljalan jechuudha. Hayyee ulfaadhaa. Jaalgammee kanarratti waan dabaltan? Isa kana keessatti haalli dabre san keessa dabarree hedduu ture. Egaa haala ganna sadeen keessa dabarree isa deemsa deemame san keessa hirrinoonni banaa bakkeen hedduun ture. Egaa deemsa deemamee deemamee yeroo kora gaggeessuudhaan dhufne kanatti ammoo haalli biyyattii san keessa jiruu fi haalli qabsootis jijjiiramaa dhufuun isaa yeroo san waliin haala banaa nutti ture san cufannee qabsoo Oromoodhaa kana murteessuu ergituu qabna waan taateef egaa isarraa kaanee isi kun korri wareegama akkas qabu kun akka ta'u taasifame. Egaa akkuma jaalli jedhee nus gara kibbaatti silaa bakka tokkotti godinoota irraa walitti dhufuu malee diina waliin lolarra waan tutturame fakkaataan itti walitti dhufame waan rakkiseef kora kanaa telefoonaan konferensii akkasiisan goonee mariilee jiru cufaa mari'annee bifa sanaatiin akka inni xumuramu taasisee jechuudha. Egaa kuni injifannoo tokko kana duraan turessi cufee jira. Lammaffaa haala qabsoon yeroo kanatti jijjiiramaa dhufe san keessatti murteessuudhaaf qooda guddaa bu'aa guddaa buusee jechuu barbaada jechuudha dabalatatti. Hayyee, mee otoma dhimma koraa kanarraati hin ba'in, korri guddaan ABO kuni Oromoo keessatti boqonnaa haaraa abdii bilisummaa horee jira. Oromoon kanarraa gammadee dhugaatti hedduudha. Uummanni guddeessi kun akkuma abdatetti kora kanarratti murteeleen murtaa'an hojiitti hiikamee abdii fi gammachuun isaa ni dhugooma jettanii yaaddu haala amma jiru kanaa waliin? Yaa, eeyyeen, egaa korri kanarratti haala kan waliin murteeffanne kun dhugaatti deemsi deemamuudhaaf deemnu waan qabsoo Oromoo kanarratti murteessaa guddaadha. Kanaaf uummata kanaa wanta kaleessa keessa dabran haalli banaa ta'ee waan hedduu dhadhalchaa ture sun cuftiyyuu waan cufameef, kanarratti ammoo uummati keenyas bilisummaan Oromoodha. Oromiyaan bilisummaan isiidha. Waraan bilisummaa Oromootirratti kan kufe ta'uu isaa guutumaa guututti uummati keenya dhibbaa dhibbatti abdii guddaa waan irraa qabuuf, inni kun ammoo ta'uun isaa uummati kun waan hawwu kana akka dhaqqabu kan is taasisuudha. Kunis ammoo waanuma uummati keenya hawwu kun akka inni ta'u abdii guddaa qabna. Waan laf keeyyanne akkaataa itti deemnus inni kun fi haala amma biyyattii san keessatti deemaa jirurraa wal qabate qoodii nuti kennuudhaa mallee ka duraanii caalaa waan ta'eef ni ta'a. Kanaaf gammachuun uummata kanaa ni dhugoomas jenna. Egaa kora kanarratti kora yeroodhaaf akkasitti goonee haala yeroo amma jiru kana murteessuudhaaf kun barbaachisaa ta'ee argamee goone. Gar fuulduraatti ammoo korri sabaa bal'aa Oromiyaa bilisoomte keessatti kan irratti hirmaatu achirratti illee ibsa keenyatti illee laf kennee jirra. Kanaaf ummati kun waan inni hawwe sun dhugaatti bakka gahaa jennee kan guutumaa guututti dubbachuu dandeenyu, mul'atoon adda addaa eegasan iyyuu ta'amee cuftuyyuu uummata kana waan inni hawwu san itti mul'isee jira jechuudha. Kan ammoo dhugoomsuudhaaf uummata keenya waliin uummati keenyas qooda guddaa kennee akka inni dhugoomu abdii guddaa qaba jechuudha. Dhaggeeffattoota Raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa, gaaffiif deebiin ajajoota Adda Bilisummaa Oromoo waliin kallattiidhaan dirreerraa taasisaa jirru ammallee akkuma itti fufetti jira. Nu waliin tura. Hayyee, mee osoma kana keessaa hin ba'ini komiileen tokko tokko ni ka'u. Korri kuni kora guddaa ABO WBO jedha. Inni kaan immoo kora sabaadha jedha. Yoo kora sabaa ta'ee nama cufan hirmaachisuu qaba waan jedhamutu jira. Rakkoolee jiran immoo sanaaf haalli akka mijataa hin taane immoo sila tuttuqameera. Korri kun akka kora sabaatti fudhatamuu danda'a moo kora guddaa ABO WBO jedhamee fudhatama? Kanarratti waan ibsitan jira, jaalmarrootti hin deebi'ama. Hayyee, korri kora sabaa haa jedhamu yookaan kora guddaa ABO WBO haa jedhamuun wanni wal lolchiisu, nama warqii keessa taa'ee kosii barbaaduu fi nama lafa kosii irraa ija warqii barbaadu gidduu garaagarummaa guddaatu jira. Nu ka goone uummatichi daandii tokko haa qabatu, ilmaanni jiru bilisummaa barbaanna, bilisummaa sanaaf immoo wareegama kafaluu jirra, wareegama sana immoo iggitiitti tolchuun dirqama. Qabsoo daddaaqamtee akkasittiin bara dheeraa fi galmaan Oromoo hedduu to'ataa unaa jirtu kanatti iggitii gochuu yoo sanan goonu taanee jenne, gaafa kora kana yaammatuu eegallee, jaallan dirree bakka adda addaa jiran waliin marii eegallee, akkanumaan qabsoon Oromoo rarraatee bara lakkaawwachaa nullee umurii hanganaaf qabsoo keessa ture jechaa himachaa deemuu, ijoollee kichuu daa'ima wala deemtuu meeqa itti fixuurra, akkasumas sababa Waraana Bilisummaa Oromootiin Oromoon baduurraa Waraanni Bilisummaa Oromootu baddee Oromoon gabrummaa nagaa jala nagaa qabdu jalaa mootummaa isa fixuuf gabbaree yoo bule irra wayyaa fi suniifi yookaan Waraanni Bilisummaa Oromoo baduu yookaan ammoo Waraanni Bilisummaa Oromoo badiinsa uummata Oromoof sababa ta'uu osoo hin taane Oromoo gara bilisummaatti oofuu jennee dubbiseenne. Kanaaf iyyuu kora sabaati moo kora ABO WBOti moo sanaa miti amma dubbiin. Waan dandeenye qabsoon nurraa eegdu qabsoo bilisummaa Oromoo fi Haga ishee xumuraa wareegama lubbuu kafalluutti waan hojjetamuu qabu hojjechuu qabna jenneetu kana hojjenne. Waan hojjenne kana uummata keessaa kan hirmaachise qabna. Guutummaatti immoo harka 51 ka qabu waraana bilisummaa Oromooti. Kan gaggeessine ammoo biyya keessatti. Keessa keessaan iccitiitiin namoonni irraa hirmaachuu dandeessan kottaa irratti hirmaadhaa jennee uummati iccitiin waliin hojjetuu fi waan kana itti dhiyeenyaan quba qabu irraa hirmaateera. Hirmaannaa sana silaa miidiyaan gabbaasuun hin barbaachisuuf malee halaqa ittiin dhahannee qoricha ittiin qotanne. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo dhiigni inni dhangalaasu saba Oromoo fi kan inni bahe immoo ilmaan Oromooti Oromoo keessaati. Kanaafuu haa ABO WBOtis koora sabaa Oromoos ta'e bakka ni bu'aa jechuudha. Yoo kana mormu jiraate sababa ittiin mormu hin qabu, mormuuma waan qabuuf taa'ee yeroo dheeraa taa'ee mormuu danda'u sa'aatiif waan qabuuf nama akkasii qabee haarafee ka'iin dammaqsaa hin dammaqsuuti. Isa sana warrun dubbii sana fedhuuf dubbii sun dhiisnee uummati Oromoon bal'aan garuu isa sana akka irraa gammade arguu jirra. Gammachuu sana ammoo kora sana irratti waan murteeffannee kaane kaleessa qabsoo dandaa qabtu gargar babbaatee damee dameenii bakka adda addaatti daakamaa turte sana itichinee gar tokko qajeelchinee har'aa firii sanaa akka Oromoon argu gochuutti jirra. Maqaa koraa baluu sanaa miti. Sun pirootokoolii isaa Oromoon boru biyya bilisa taate keessatti yookaan ammoo gaafa isaa mijatti akka taate mijattetti maqaa wal mormee itti murteeffachuu danda'a. Har'a kan nuti goone garuu qabsoon badiinsa irraa dandamatte waraanni bilisummaa Oromoo ofirraa ittisuurra darbee gara haleeluutti akka cehutti taasisuuf kana hojjenne. Kuni ammoo Oromoo hin gammachiisne hin qabu. Oromoon kanatti hin gammanne ammoo diinuma diina ammoo akka diinaatti ofirraati achumatti halaalatti ofirraa eegani. Ammoo bofa dhakaa jalaa bofa afaa jalaa bofti dhakaa jalaa fagoo ofirraa eegani bofa afaa jalaati rakkooni ka akkasii keessa keessaa summii facaasu yoo jiraate immoo suuni maatiin nama tokkoo haatiif abbaan ilmaan 3 4 qaban keessayyuu namni muuf ittiin jedhan gadheen hin dhalataa qaama qabsoo bilisummaa saba kamii keessayyuu ni jiraata jechuudha. Hunda itti quufuu danda'u nama akkasii waan bakka bu'u hojjechuu hin dandeenyu siin jedheera. Lubbuu daa'ima kichuu lubbuu umurii lafee dhiiga itti gabbaruu caalaa immoo wanni nu gochuu dandeenyu jirtu jechuu Oromoo. Kuniifiyyuu horri ABO WBOn gaggeesse kora sabaa haa xiqqaatu haa guddatu waggaa 4 deemu sana bakka bu'uu ni danda'a. Hayyee jaalgammeen yoo waan jechuu barbaaddan jiraate carraan isinii kenna. Haalli yeroo kun keessa jiru, haalli qabsoon keessa jirtuuf haalli ardii sun keessa jirtu walumaa galatti waa'ee dhimma qabsoo Oromoodha. Murteessuun dirqama ta'a. Kanaafiyyuu haallichi deemaa dhufee akka kanaan duraatitti baroota duraan dabran irratti garasitti akka hin geessineef dirqiitti qabsoo bilisummaa Oromoodha kana dandamachiisuudhaaf jecha yeroo dheeraa eegatti yaadame booda taa'ame. So bifuma akka kanaatiin xumuramee jechuudha. Kanaaf akkuma jaalli kakaasetti laaf kaa'uu barbaada. Kanaafuu wanti guddaan tokko kan nuti ilaalle jaallan qabsoo walumaa galatti irratti hirmaatan ilaalan haalli deemaa jiruu fi haalli wareegama baasnee wareegama ulfaataa baasaa jiruu fi deemaa jiru kun walumaa gala gara qabsoo Oromoodhaa xumura isaatti fiduu osoo hin taane qabsoo Oromoo kanaayyuu diidumatti gatuun fakkaattee mul'atte. Kanaafuu hir'inoota jiran san guuttachuudhaaf bifa sanaasitti hin taa'e jaallan murteessanii jechuudha. Hayyee gaariidha. Kan biraa qabxii tokko jaalgammee isiniif itti fufaa. Hogganni waraanaas ta'e hogganni qabsoo kanaa dirreerraa ta'uu qaba jedhamaa tureera. Amma garuu muudamni tokko tokko alatti kennamaa jira. Kuni akkamittiin ta'aa waan jedhamutu gumgumama. Kanarratti illee yoo nu ibsitan. Yaa isa kanas gaafuma sanarratti iyyuu dubbatamee himamee jira jechuudha. Qaamni alatti hojjetu kun qaama dirree jiru ajaja olaanaa waliin kan hojjetaa jiru. Isa santu qajeelcha, isa santu akka inni hojii isaa Raawwatu taasisa. Kanaafiyyuu direct akkuma nama dirreedhaa hojjetameetti kan ilaalamu jechuudha. Maaliif namni dirree jiru bakkoota barbaachisaa ta'e gahee waan silaa hojjetu hojjechuu hin danda'u. Isa kanarraa kan ka'e akkasitti akka hojii raawwatamtu murteeffamee jechuudha. Kanaafuu bifa akka sanaatittiin yoo hubatame, qajeelan hubatame gaariidha jechuu barbaada. Ayyee, jaalmarroofin gaaffii kan biraa qaba. Gaaffiin kun illee gaaffii wal dhahaadha. Komee amma komeedha. Komee ala kana gumgumamudha. Garuu gaaffii amma maaliif hogganni alaa muudamaa waan jedhuun waan wal faallessudha. Ammoo uummanni akka dhugaa jiru hubatuuf akka qulqulleessitaniif isin gaafachaa jira. Namoonni biyya alaa kana keessa jiran keessattuu jechuudha, gumgumii fi sodaa yaaddoo qabu. Maalidha? Hogganni hunduu, dirqamni hunduu, hojiin hunduu yoo dirreerraa ta'e, nuti qabsoo kana ala baanaa waan jedhamutu immoo jira karaa biraadhaan. Kana akkamittiin wal simsiistu? Hayyee, fayyaa ta'e. Qabsoon bilisummaa Oromoo uummata 50,000,000 sanaa oliif gaggeeffamaa jiru uummatichuma keessa jira. Yaaboo, namni dirree keessatti wareegama kafaluu jiru, uummata isaa keessatti wareegama kafaluu jiru, bakkum qabsoon sun jirtu jira. Kaani biyya adda addaati jira. Biyya adda addaa jira. Sabummaa biyya biraati qabaa, lammummaa biyya biraati qabaa, bakattummaan ka jiru jira, hojii adda addaan kaba'ee jira. Qabsoon Oromoo warruma kana qofaa irratti xiyyaafannoo gootanii gaaffii illee akkasitti dhiyaatuun illee dogoggora. Qabsoon Oromoo uummata miiliyoona hedduu keessatti gaggeeffamu achuma bakkum sun jira. Hoggansi dirreerraati dirqama dirreerraati. Namoonni tokko tokko hojii yoo nu barbaachisa ta'e biyya alaa keessatti hojjetamuu fi dirqama nurraa fudhatanii hojjetan ni jiru. Oromoon hundumaa qolarraa baastee akkatti himtu barbaadaa, sun immoo bara hedduu gabrummaa keessatti nu hambise. Ejjitiin hin jiru taanaan qabsooyyuu hin barbaachisu. Qabsootti jirra taanaan immoo wanti hojjetamu keessumaa riphee lolaaf jechuudha. Warri kuni biyya seenuullee ni danda'u, ala ba'uullee ni danda'u, dirree dhufuullee ni danda'u, akkasitti na tolfatanne. Akka kaleessa akka bartee sanaan hin ta'uu jenne. Yoo biyya tokko irraa biyya tokko sochootee hojii hojjettu, riphee lolaa bakka buutee risk yookaan balaa jiru jira. Sana hanqisne. Namni eenyutu keessatti maal hojjetaa baruu barbaadu maaliif barbaade? Qolarraa baasuun hin barbaachisu. Kan kanaan alaa namni biyya alaa jiru, biyya nagaa qabdu jiru, wanti inni qabsoo bilisummaa Oromoo gochuu danda'u humna, beekumsa, maallaqa qabuun gargaaru. Kana immoo gochuma jira Oromoon. Warri kana gochuu jiru gaaffii kana iyyuu gaafachuutti hin jiru. Nu harcaasanii maaliif barbaachise? Eessatti eenyuun harcaasna? Ka qabsoo harcaasee gale galeera. Kan diida jiru immoo irri guddaan isaa galee haalli mijachuu fi dide jennaan dacha'e, sun immoo screen gochuu qabna. Caalallee akka amma tolchanne kanatti abbaa dhaabbata sirrii qabu, dudduubbee gaarii qabu, qabsoo kana keessatti cichoomina qabu, amma atiyyuu jaalanne hojii jirta. Wanni si harcaasne eessatti harcaasee hojii makee hojjechuu jirta. Akka task force egeree dambalii qarree qeerroo baqattoota jaarmiyaa biyyoota adda addaa, warri kun hojii isaanii jira. Akkuma kaleessaa har'as WBO deeggaruu cinaa dhaabbachuutti jira. Warri akkanaan ogeessu eessarraa baabura isa kamirraa akka harcaanii baaburichuma qoran isaantu beeka. Kanaaf iyyuu qabsoo waan akkasii burjaajii akkasii uumanii bara baraan akka isheen lafarra harkifachaa dhiiga ilmaan Oromoo hedduu soorattu gochuudha hanqisne. Kun immoo cubbuu tokko iyyuu hin qabu. Kanaaf iyyuu wanni ani jechuu barbaadu, namni qabsoo kanatti as deebi'ee daandiin tokkittiin nu baastu kallattii amma Waraanni Bilisummaa Oromoo qabate jedhu, iddoo barbaachisaa ta'etti hojii Waraanni Bilisummaa Oromoo itti kennudha dalaga. Gargaarsa qabsooti jechuu sun kan kanarraa hafeeho nu harcaasanii hooggana nu dhorkatanii wanni nu hoogganuu jirru hin jirtu bo. Dhiiga ilmaan Oromoo dhangala'u madaa madaahee raammoo baasuu jiruttidha ibbitii gochaa jirra. Suni aangoo miti. Gaafatama lubbuu namaatu namatti kenname. Namni gaafatama lubbuu namaa qabu ammoo bakka madaa sanaas jiraachuu qaba. Bakka dhukkubu sana dhaabbattee keessa teessee ofii keessa ga'ee argiteetu anaannattee dhukkubni sun sitti dhagahameetu hojjechuu qabda. Kanadha goone, wanni harcaasne hin jiru. Jaallan garii waan kana hojjetan hojichumatti jiru. Kanaafuu hedduun isaa haala yeroo isa mudatte irraa guyyaa ja'ee machii Oromoo mudatte hedduu keessatti machaa'ee biyyatti dacha'ee har'a dacha'ee deebi'ee lakki haa binee warri galee biyyatti hafe kunoo kaan mana hidhaa jira, kaan achuma wal cabsee yoo harka diinaa galee asii as qabsoo Oromoo irra dalaguu jira. Kuni irraa baranne irraa jedhee as deebi'ee hojii hojjechuu jira jechuudha. Akka kaleessa akka barame sanatti osoo hin taane akka Oromoof maltuu fi Oromoof taatutti saala dirree irraa qajeelchuutti jirra jechuudha. Kanaaf hooggansi ammas borus haga qabsoo bilisummaa Oromoo galma geessu dirree marraa iddoo irraa dhuka'u, iddoo itti daa'imni gidduu lafeen cabuu fi dhiigi dhangala'uu fi lubbuun baasu sun dhaabbatee yookaan galmaan ga'u yookaan itti wareegamu dirqamni taate kana. Suniif ammoo warri fedhii qabsoon bilisummaa Oromoo karaa qawwee WBOn qabu galma geesseetu qawwee san qabachuu barbaadu gad dhufu waamicha sana dhiyeessineefii jirra. Warra immoo bakka WBOn waan dalaguu qabnu qabsoo Oromoo fi dafqa haa taatu, qabeenya haa taatu, beekumsa haa taatu, saala itti wareegna jedhu immoo kallattii WBOn kenneef irratti hojjechuu jira, hojjechuu jira. Kan sanaan alaa maal gochuu dandeenya? Qabsoon hin badiin haa dagaagduu, dagaaguu miti, finiintee galma haa geettu. Daandii kana dhamidhaatti. Suniifi waan nama yaaddessu hin qabu. Yeroo hedduu yeroo jajjabaataa adeemu akka hin guduunfamne warra fedhii qabutu jira. Abbootii ilmaanii, warra abbootii lafaa. Inni sun immoo dhiiga ilmaan hiyyeessaatiin taphatamuu hin danda'amu, sanatti ka daandii isaa cufne jechuudha. Hayyee, guddoo galatoomaa Jaalmarroo. Jaalgammee kanarratti waan dabaltan? Galata, waama gabaabaa tokkotti daruu fedha jechuudha. Hayyee. Dhugaatti yoo dubbanne, yoo ilaalame, yoo positively namni cufti kan ilaalu taate, qabsoo yogguu gaggeessan qabsoon bifa maraatiin gaggeeffamaa jechuudha. Kana eenyurraa illee hin dhokataaniti. Qoraan tokko agartee yoo ati hin bobeessaa jettee hin aara malee hin boba'u. Yoo ammoo qoraan dhibii itti goote boba'aa jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromootis qooda uummata keenyaa kennuu danda'u san yoo hin kennin taate duratti tarkaanfachuunis bakka silaa jennu kanas gahuu hin danda'amu. Kanaafuu namuu qooda qabsoo kan keessatti kennu qaba. Hojjetaa jira. Gar fuulduraattis waan danda'ame maraan kana gabbisuun humna godhuu fi biyya keenya dhuunfachiisuu keessatti akkuma silaa bakkuma jiranii fi akkaataa itti hojjetan cufattuyyuu ni hojjetu jechuudha. Egaa wanta yeroo dabre jechuun gannoota sadeen dabre kan keessatti qoodii uummata keenyaa kan biyya alaa jiran qooda guddaadha jechuun danda'a. Akka hirmaannaan isaa guutumaa guututti dhibbaa dhibbatti hirmaate jechuu baannes, haala rakkoo san keessatti, rakkoo san keessaa nu baasuu keessatti, nu bir dhaabbachuu keessatti qooda guddaa kennanii ammas hojjechaa jiran, yeroo isaanii sanarraa qusataniiti waan silaa itti kenname san nu hojjetu jiran, qabsoo Oromootiif hojjetu jiranii. So gar fuulduraatittis wanta barbaachisu cufaanuu qooda kennuu qabamu cufaayyuu qabsoodha godhan, qabsaa'otuma isaanis inni kaan lubbuu isaa kennee, inni kaan ammoo qabeenya isaa kennuu qaba Oromoodhaaf. So inni kenne sunis qabsoo keessaa qooda guddaa qaba, qooda olaa. Eeyyeen, kanaafuu akka haalli amma jiruu fi haalli duraan ture gargari. Kanaaf haala amma jiru kana keessa piroofeesota hedduu akka hin qabnetti namni akka inni hojjetu godhamaa ture, hojjetaatis jira. Namni keessaa hambifamu jiru, borus hin hambifnu, qooda kennuu danda'an hedduudha. Akkuma waamicha goonetti dirreetti dhufanii waliin qooda kennuu danda'u. Achis taa'anii waan diinagdeedhaanis yaadaanis waan biyya alaatti hojjetamu hedduu hojjechuun qabus dirqama isaaniiti. Namni isaan geessus hin jiru. Qabsoon kan uummata Oromooti. Namuu qooda isaa bahaa jira. Wal caalmaan isaa waraanni bilisummaa Oromoo lubbuu isaa qaalii kennuuti, beela'uuti, dheebochuudha. Kaana kan gadi hafe ammoo qabeenya isaa danfa danfee argate sana qabsoo sanaaf gumaachaa jira. Kanaafuu irratti hirmaataa jiranii. Ammas borus warri hafes irratti hirmaachuu qabu. Wanta silaa qabsoo tana fuulduratti tarkaanfachiisu cufaayyuu gama dirreetinis walitti hidhatanii hafe waan nurraa hafe cufaayyuu godhuu qabu. Godhuus qabu. Namuu moggaatti hafuu qabu. Yoo namni kun cufti waan danda'u cufaan hirmaate qofaadha. Amma waan ta'ennee Laf kenne kunoo tanaa jiraa jennu kana dhugoomsuu dandeenya. Kanaafuu akkasitti hubachuu qabu jedhaan illee dabalataan. Tolee, ulfaadhaa fayyaa ta'a. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya caqasaa akka jirtan abdii qabna. Gaaffiif deebiin kun ammallee akkuma itti fufeetti jira. Isinis nu faana tura. Mee amma gara injifannoolee waraanni bilisummaa Oromoo gonfateetti deebina. WBOn lafoota hedduu to'annoo isaa jala oolfataa jira. Kun immoo waan hedduu nama gammachiisudha. Lafoota to'ataman kana akkamiin harka waraana bilisummaa Oromoof uummata Oromoo tursuu irratti hojjechaa jirtu? Uummanni Oromoo akkamiin kana milkeessuu keessatti gahee isaa ba'ata, maal gochuu qaba jettu? Jaalgamme, itti naaf fufaa. Yaa, egaa eeguma koor kennee kana murteessineen boodatti murtiin achitti dabre keessa lafa diinni harkaa qabu ganna 151 olitti sirna impaayera dulloomaa kan afaan qawweetiin qabatee jiru kana humnaan buqqisu, kalees qabumaan qabdootanii qabumaan buqqifna jenneetti wareegama agas kan cufetti baasaa jirra. So kaleessa waan daddabre ganna 3 keessatti akkaataa itti tooftaa itti fayyadamaa turre, wal qixaa wal keessa yaa'aa turre, amma gonkumaa bakkoota jirru san keessa miti, Oromiyaa guutuu keessayyuu qulqulleessuu ka jedhu duula kallattii maqaa itti moggaasuudhaan gara lixaatiin duula Jaal Laggasa Wagii, gara kibbaatiin immoo Jaal Elemoo Qilxuu, akkasumas immoo gara kibba bahaatiin Jaal Nadhii Gammadaa jennee moggaafne. Inni kun lafa duraan keessa waliin hanga tokko waliin keessa turre san keessa diina haxoofne baasudha. Isa kana keessatti egaa milkoomnee jirraa jechuudha. Operation kun ittuma jira. Duuba uummati keenya waan kana dhugoomsuu keessatti, akkuma duratti dubbadhe, namni cufti qooda keessaa qaba. Uummati keenya ka biyya alaas jiru, ka biyya keessa jirus qooda guddaa kennuu qaba. Qooda guddaa hoggaa kenne waan jenne sun dhugoomsine Oromiyaa guutumaa guututti dhuunfachuu dandeenya waan taateef, ka biyya keessa jiru waan cufaanuu nu bira dhaabbataa jira. Kan caalaa daran itti jabeessuu qaba. Qeerroon waan godhaa jiru jira. Innis kanarra jabeesse waraana kana waliin ta'uudhaan diina kana buqqisnee Oromiyaa dhuunfachuudhaan uummati keenya gabrummaa bara dheeraatii fi boo'ichaaf gadadoo hidhama ajjeefamuu san keessaa bilisa bahuu qaba. Kun ammoo wareegama ulfaataa nu feesisa. Wareegama ulfaataa kana baasaa jirra. Uummati keenyas kana baasuu qaba. Kana dhugoomsuu keessatti egaa uummati keenya ofitti murteessuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa, keessattuu warri biyya hambaa jiran, waraanni bilisummaa Oromoodhaa lubbuu isaa qaaliis kennaa jira, ittis beelaa jira, ittis dheebotaa jira, ittis injiraa jira. Kanaaf uummati keenya ka biyya hambaa keessatti addatti jiru waa duula kana dhugoomsuu keessatti, innis duula kana ofitti fuudhee beela'uu qaba jechuudha. Ji'a tokkoofis ta'u. Beela'uu qaba hoggaan jedhu, bajeta silaa ji'atti ji'atti ramadatu san xiqqeessee beela'ee gumaata bilisummaa Oromoodhaa kan biyya Oromiyaa dhuunfachuudhaa kana bahuu qaba. Wanta kanarraa addatti ammoo injifannoolee kana biyyoota addunyaatti agarsiisuu keessattis qooda guddaa godhuu qaba. Hirmaannaan uummata keenyaa yoo guddaa ta'e bakka kana, bakka hawwine kanaa fi fuula hawwine kana gahuu dandeenya. Inni kun ammoo dhimma kanattiyyuu Tigrootiin lola godhaa turan keessatti waraana Tigroota qofaa miti kan mootummaa Abiyyi, waraana mootummaa Abiyyi achi keessa, Tigraay keessa akka bahu taasise. Qoodii uummataa guddaadha. Isa kana immoo Abiyyi iyyuu ragaa bahee jira. Akka uummati qooda guddaa godhe. Kanaaf Oromoos har'a kanatti si kanatu isaan irraa eegama. Kanaan booda Oromiyaa halagaan maqaa Oromoo itti moggaasee deebi'ee qabachuun gonkumaayyuu ta'uu hin qabu. Nuti kanatti murteessine, uummati keenyas kanatti murteesse, haala amma jiru hirmaannaan isaanii guddaa ta'a. Lafoonni adda addaa ganna 3 guutuu duulli irratti gaggeeffamaa ta'e gaggeeffamaa jiru. Fakkeenya akka kibbaatti, lixaatti uummati keenya beela tarkaa qaba. Manaa buqqa'ee, gandarraa buqqaasanii gar dhibii kaa'anii yeroo ammaa kanatti lafa isaatti deebi'uudhaafis qaba. San malee iyyuu nyaataa dhugaatii tokkollee hin qabu. Baay'ee miidhama guddaa keessa jira. Isaan kanas deebi'anii uummata keenya, uummata kana akka isaan qubatan yookaan beela kanaaf akka isaan akka addunyaan dhaqqabduuf Oromoonni guutuun kanarratti hojjechuu qabdi jedhaa jaalmarroon itti adanu kaafe. Hayyee jaalmarroo. Hayyee gaarii boofayyuu ajjeesuu fi murtii qofa kuttee dhiistee biyyee arraabee ka'uu akka danda'u silaa Oromoon ammaatti bofti biyyee arraabee ka'e illee 2018 kaasee hagaasaa jiru mudate Oromoon ofirratti hin beeka. Amma duulli adeemaa jiru kun kan waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti, uummanni Oromoo hedduun illee wareegama kaffalaa jira, keessumaa qeerroo fi qarreen waraana bilisummaa Oromoo waliin wal qixaa wareegama kafaluu jiranii. Waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota to'annaa isaa jalatti oolchuu jiru biqilaaftuu keessa taa'ee tiksuutti hin jiru. Reefu tokko jennee eegaluutti jirra. Waan kana qulqulleessuu waan ta'eef gara fuulduraatti adeemuutti jira. Duulli kallattii kibbaan karaa Elemoo, kibba ba'aa, Nadhii, gara kaabaa Nasan, akkasumas gara lixaa Laggasaa jennee akkasiin qajeelchine kuni adeemee bakka ga'ee dhaabbatu ni qaba. Achiin duubatti duulli kan dhibii itti labsamu kan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii hunda irra jiru maqaa tokkichaan deemutu jira. Kun yeroo isaa yeroo ga'u hinna. Haga sunitti waan amma kallattii hundumaarraa adeemu kuni duulli uummataa, duulli waraana bilisummaa Oromoo waliin adeemu kuni galma isaa akka barbaannetti gahaa adeemuutti jira. Bakkoota kanatti egaa uummanni Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo silaa waan gochuu qabu dirqamni isaa itti kenname hojiitti hiikuutti jira. Uummati Oromooti kan beeku walumaan sanatti jira. Uummanni Oromoo keessa jiru keessumattuu lafa waraanni bilisummaa Oromoo humna diinaa irraa kaasee bira darbee tikfachuutu irraa eegama. Kan nan jedha jedhee boofti suni mataa dhahamu akka lammataa birgee arraabee hin taane tolfamuutu irra jira. Kanaaf ammoo uummanni Oromoo waan xiqqoo tokko kan inni gochuu qabu. Innis hanna, saamicha, sirna qablummaa walitti dabruu guddaan humnan qabaa, inni kaanii irreen qabaa, akkasiin immoo dadhabaa nama gargaarsa hin qabnetti bu'uu dhiisu qaama miseensa mootummaa ta'ee uummati haaloo irraa qabaa, rakkoo hedduu bara hedduu dararaarraan geessisaa turanii. Egaa harreen nama dhiitteef deebisanii harreen dhiitanii, harreellee akka nama dhiittuu uumamumaanii kottee ittiin nama dhiittu rabbi kenneefi namni immoo deebi'ee akka kana hin goone sammuu kenneefi kuni warra kana irratti haaloo bahuu jalqabuuni Oromiyaa gara hin taanetti kan oofu diinillee kan barbaadu sanuma. Uummanni Oromoo naannolee akkasii jiraatu tajaajila uummataa kanneen kennan kan akka hospitaala yookaan buufata fayyaa, mana baankii, ibsaa, teelee, mana barnootaa, waajjira qonnaa fi waajjirolee biraa hedduu tajaajila uummataa kennanii qaamni mootummaa garuu warra sana abuse godhee yookaan misuse godhee akkaataa hin malleen fayyadamee ittiin uummata miidhaa ture uummati deebi'ee yoo balleesse ofum balleessuu ta'a waan ta'eef isaan kana tikfachuudha qaba. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota adda addaa to'atetti waan uummata barsiisaa jirutu jira. Innis koree bulchiinsaa fi bilisummaa naannoo ofii irratti abbootiin amantaa fi jaarroleen gandaa yeroo bulchiinsa yeroo tolfatani maaliif jennaan ammatti waraanni bilisummaa Oromoo guutummaa Oromiyaa to'atee seera heeraa fi sagantaa siyaasaa qabu uummatatti gadi buusee waajjira adda addaa akkasumas immoo waajjiraalee poolisaa, abbaa seeraa, abbaa alangaa kana tolfatee hojiitti hin jiru. Wal'aansoo gubbaa jira. Wal'aansoo kana keessatti uummati akka hin miidhamne ofii isaatti naannoo isaa tikfachuu qabaan dhaamsa kiyyaa uummati kan gochuutu irraa eegama. Kan kanarraa hafe immoo wareegama kafalaa jiru silaa uummatichi iyyuu ni beeka. Wareegama ofii kanatti garuu bishaan akka hin naqne bara dhufaa dabraa immoo lolachuu dadhabnee hin beeknu. Lola yoo taate addi bilisummaa Oromoo jaarmiyaan siyaasaa guddaan kun waraana bilisummaa Oromoo waraana guddaa wareegama guddaa kafaluu danda'u qabatee bara dheeraa qawwee dhukaasee lolaa ture. Gama Sudaanii amma Sudaan kibbaa ta'anii SPLM waliin gama Akkasumas Eertiraa waliin gama kaanii, Tigree waliin gama biraan, Dargii mootummaa Mangistuu ture sana jechuun kana hundumaallee lolee injifataa ture Waraanni Bilisummaa Oromoo. Garuu guduunfuu dadhabee, guduunfuu dadhabuun suni qaba ammaa siyaasni akkaataatti lafa qabachuu danda'uu san dadhabuu fi akkasumas qabsoon bilisummaa Oromoo akka isheen galma hin geenye warra hoolaa fakkaatee gogaa hoolaa uffate, yeeyyii qaama hawaasaa ta'e hawaasa keessa jiru bira fakkaatee diinaaf dalagutu akka isheen galma hin geenye rarraase. Kun hundi akka hin taane bilchina, gamnummaa, fageessanii fagootti arguu, qaroo ta'uu nama gaafata waan ta'eef, ammas ni jalqabne malee hin xumurre. Wanti amma deemaa jiru kuni itti bahisaan beekamu. Yoo gamnummaan qabuu hin dandeenyu taate, nu harkaa bahee garanti hin barbaannetti ce'uu mala. Diinnis badee balleessuu waan ta'eef, biyyittii kana, biyya badhaatu taa'ii kana akka qoosaatti bara dheeraa saamanii irraa bara mi'aa ishee nu caalaa warri beeku akka qoosaatti gadhiisee deemuuf hin jiru. Gara jeequmsa hamaatti nu oofuu barbaada. Uummanni keenya kana hayyamuu hin qabu. Waraanni Bilisummaa Oromoos bakka jiru hundumaarraa qawwee dhukaasee diina bakkaa kaasuutti dabalata. Waan qawwee dhukaasee bakkaa kaase sanatti immoo guduunfaa waan tolchu, uummata Oromoo gatteessisee barsiisee jaarmiyaa bulchiinsa koree bilisummaa yeroo ijaaree darbuu jira. Kana jabeessee itti fufuu qaba. Akkaataa kana yoo adeemne, wanni nuti hin injifanneefi hin jiru. Yoo sana wal dhagahu irraa quba walitti qabuu fi namni waan danda'u hojjete sana xiqqeessuu qofa irratti kan xiyyaafanne, yeroo hundumaa arrabaan bishaan waan taate ammoo, yoomiyyuu imimmaan haadha hiyyeessaa Oromoo qooruu hin teessu jechuudha. Yeroo hundumaa ammoo imimmaan kan hin qoorre ilmaan hiyyeessaa warra ibidda sanatti dhiyoo jiran Oromoo isaa rakkoo kana keessa jiru waan ta'eef, boru deebi'ee hedduun amma harka rukutu kuni keessaa dacha'uu mala. Namni hedduun amma dhukaasa Waraana Bilisummaa Oromootti milkaa'e waliin isaa addaan hin beekamne mataa akka dugda qotaa keessaa gadi baasu sana babbaafachuu jira. Yoo haalli ammaatti garuu hedduun isaa dugda sanatti asii ol munyuukee deebi'a waan ta'eef, abbaan dhibee uummatichuma rakkoo kana keessa jiru. Suniifuu of eeggannoo guddaa gaafata. Bara dhufaa dabraa nuti itti dhiyaannee qabuun aadaa nu taateetti, aadaa kanadha jijjiiruu fi nuti wareegama kafaluu jirru. Hin jijjiiramtillee, jijjiiruu jirrallee galma hin geessi. Uummanni keenya bilchina irraa eegama. Quba walitti qabuu sun miti. Qabsoo keessaa harcaanee sun miti. Namni hundiyyuu gabrummaan nu keessa jirruyyuu mataan ishee qabsoo waan taateef, hundi keenya iyyuu ka gabrummaa Oromootti amannu qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jirra jechuudha. Akkasii yoo deemne inuma injifannaa, injifannoo sanallee inuma. Ayyee, mee kanuma irratti akkaataatti lafoonni qabamanii to'annaa uummataa yookaan Waraana Bilisummaa Oromoo jala tursiifaman irratti haasa'amaa ture. Waan mootummaa ce'umsaa ni dubbatama. Gama tokkoon mootummaan ce'umsaa ni gaggeeffama. Achi keessatti immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo illee jira jedhama. Sana keessatti wanti yaadame irratti qophaa'aa jirtantu jira. Dhaggeeffattoota keenya, gaaffiif deebiin kallattiidhaan dirreerraa hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo waliin taasisne kanaan hin xumuramne. Sagantaa keenya itti aanu keessatti kutaa lammaffaa isaa qabannee dhiyaanna.